Lucky ya wayane galana guuta daaku jirta ka keessa hin baane dursa dubbimma finfinne sunu waanun taane dhiisime dubbino nooto sababa maastar filaanii kanaarree hin baddan. Wala losaatiin diina karraasu ilmaan Oromoo kan gammachiisu artistii Oromoo beekamaan artistii Oromoo guddaan artistii Oromoo sabboontichi Norway irraa gara Torontoo dhufaa jira. Artist Umar Selemaan mooraa diina karraasaa ture qabsoo bilisummaa Oromoo kan dagaagsaa ture. Artistii Umar Selemaan ebila 22 magaalaa Torontootti dhufaa jira. Oromoonni naannoo Torontoo Ontaariyoo keessa jirtan marree qophooftanii ture. Umar Selemaan hin dhufa. Umar Selemaan waa'ee bilisummaa isinii faarsa. Teessoon saasi 1677 Wilson Avenue Toronto Ontario. Kanaaf Umar Selemaan wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Ebila 22 magaalaa Toronto miila tokkoon kan dhaabu artist Umar Selemaan dhufaa jira. Kanaada qophooftanii. Lucky ya wayane galana guuta daaku jirta ka keessa hin baane dursa dubbimma finfinne sunu nuuf hin taane dhiisime dubbino nooto sababa maastar filaanii kanaarree hin baddan. Lucky ya wayane galana guuta daaku jirta ka keessa hin baane dursa dubbimma finfinne sunu waanun taane dhiisime dubbino nooto sababa maastar filaanii kanaarree hin baddan. Wala losaatiin diina karraasu ilmaan Oromoo kan gammachiisu artistii Oromoo beekamaan artistii Oromoo guddaan artistii Oromoo sabboontichi Norway irraa gara Torontoo dhufaa jira. Artist Umar Selemaan mooraa diina karraasaa ture qabsoo bilisummaa Oromoo kan dagaagsaa ture. Artistii Umar Selemaan ebila 22 magaalaa Torontootti dhufaa jira. Oromoonni naannoo Torontoo Ontaariyoo keessa jirtan marree qophooftanii ture. Umar Selemaan hin dhufa. Umar Selemaan waa'ee bilisummaa isinii faarsa. Teessoon saasi 1677 Wilson Avenue Toronto Ontario. Kanaaf Umar Selemaan wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Ebila 22 magaalaa Torontoo miila tokkoon kan dhaabu artist Umar Selemaan dhufaa jira. Kanaada qophooftanii. Lucky ya wayane galana guuta daaku jirta ka keessa hin baane dursa dubbimma finfinne sunu nuuf hin taane dhiisime dubbino nooto sababa maastar filaanii kanaarree hin baddan. Lucky ya wayane galana guuta daaku jirta ka keessa hin baane dursa dubbimma finfinne sunu waanun taane dhiisime dubbino nooto sababa maastar filaanii kanaarree hin baddan. Wala losaatiin diina karraasu ilmaan Oromoo kan gammachiisu artistii Oromoo beekamaan artistii Oromoo guddaan artistii Oromoo sabboontichi